16,000 gashite, asaantii gashi. 16,000 kan waggaa tokko 2,000n 2,500n baay'isi. Kan waggaa tokko meeqa dhufa? አብዲ፣ አብዲ፣ አንተ አብዲ፣ ደምር፣ ደምር፣ ብሩን ደምርና ስማ። ደምር። እሺ። በ2,500 የአመት ስንት ነው? Receipt አለ፣ እሷ ያላከችው 16,000 ብር። ቆይ እሺ፣ 2,500 የአመት ስንት ነው የሚመጣው? ከታች ያላችሁ አንድ ሺ ሌላ ስልክ ስላለ 30,000። Qarshii 16,000 miti. 16,000 ergite. Kan uummanni kan uummata irraa walitti guureessitti kanneen. 29,000. Waan dhufa. Nage. 29,000tu si geesse. Hayyee, guyyaa sanatti 30,000n firaashaa fi ansoolaa bitte moo ummaadhaaf maallaqa harkatti kennite? Maallaqa itti kenne harkatti. Ani amma Isaan bal'aa biratti si ilaala, ammas biratti waan ani. Okay. Maallaqa itti kenne, ani boritu deemee jechu maakii dhaggeeffadhu. Deemee jechuun haqa kiyya barbaada, sii galee, tola loltummaa kiyyaan hojjedhe. Gaarummaa kiyyaan, sii galee, namni na dirqisiise. Galateeffannee adda deemee. Dhaggeeffadhu. Ishi ayyee maakii dhaggeeffadhu. Ani አብዲት ደወሌ አብዲ የታክሲ እንኳን ከራሴ ነው ያወጣሁት አላልኩም? ለሀቅ አላልኩም? እያለ ብያ አላልኩም። እኔ ለራሴ ከሰው እየለመንኩ እየኖርኩ። አይደለም፣ የታክሲ ልጅቷ ልካልካለች። ልንገርሽ፣ እሺ፣ እኔ አሁን እኮ 16,000 ነው የላከችው ማይኪ። ልጅቷ። 16,000 ነው የላከችው። አስገቢያት። እሺ፣ 16,000 ነው የላከችው። ቆይ አሁን ተረጋጊና፣ የት አለ ልጅቷ? የት ነው ያለችው? ለምን አታስገቧት? ቆይ፣ አይደለም እኮ እዚህ ጋር ዛራ አሁን እኮ waan biraatiin miti bara zaara la si ani uummatallee dhaggeeffadhu, sillee rakkoo tanteetillee si gargaarchisa hunda siin jee, dheengaddallee waan danda'u uummatarraa qarshii 10,000illee mucaan akka sii galchu uummatarraa siif kadhadhee miti. Mana bunaatillee ta'u ummata ganaa ummata kana gaafadhee mana bunaatillee sii banaa, yoo Duubaay deemte Duubaayillee waan danda'u siif godhaa jee, nama si bira dhaabbatu jiru, nama sagalee siif ta'u jiru. An amma as biratti siitu balleessee osoo hin ta'in, maallaqa sanii akkam ta'edha gaaffiidha bar. Maal ummaan tuni waa waggaa guyyaa san waa waggaa takkaa hin kafallaafii jettee ture. Ati maalleen yoo ka irratu ta'e maaliif guyyaa san irratee waa waggaa takkaa hin guutuu hin danda'u, maallaqni kun xiqqaadha ittiin nun himin? Tokko san. Lammaffaa immoo waa waggaa tokko waan kafaltee fi akka hawaasniinis anis akkasitti nu hubadhe. Amma abdiin dhufee maal jedhe? ኡማ እኮ ሰዎቹ ሊያስወጧት ነው። ለምን የአንድ ወር የቤቱ ኪራይ የአንድ አመት እኮ ነው የተከፈለው። ለምንድን ነው የሚያስወጧት? አልተከፈለም ጄ guyyaa san immoo ati maallaqa waggaa tokko miciyyoon ergitee 16,000 ergitee jettemi achirraa fuutee itti hidaatee kafaluu hin danda'ama ture. Maaliif nutti hin himini? Haayyee, maallaqa uummatti harkatti qarshii meeqa kenniteef? 5,000. Okay, gaafa mana kaffalee deebi'e sana 5,000 hin kenneef. Ergasii immoo ammas deebi'ee maallaqa isa raashina irraa bitamee irraa hafe 4,000 kenneef. Okay, baajaajii 1,000n baase. Haqa kiyya yoo barbaachise naman baajaajii qabadhee nama ormaatii nan beeku isan beeku, si galee, qabadhee deemee qodaa bitee, si galee, maal jette ishee asaantiin gaafa maallaqa 16,000 naa ergitu maal jette? 2,000n assabe hin guutu birrichi, hangasitti kanuma kaffalii naan jette. Kuno yoo haqa haboo jette waamin ishee jennaan. Firaasha faatti bitte? Ku'ee itti dabale firaash. 29,000. Zayitii. Firaasha abbaa sadii bitte? Yaa, zayitiillee jechuu, zayitiillee abbaa leetirii 5, raargoollee abbaa leetirii 5n bite. Tokkoon tokkoon viidiyoo sana waraabee isin argisiiseera. Tokkoon tokkoon qodaa sanaa, sukkaara, ruuzii, makoroonii, paastaa, wanti hambisee hin jiru. Saamunaa dhannaallee waan hin hambisee hin jiru. Sii galee? Viidiyoo sana immoo waraabee ituun ilaali, ani gowwummaa kiyya itoo ati guyyaa gaafa sana viidiyoo na waraabiti gadhiisi naan jechuu baatte. Dhaggeeffadhu, waraabdee jirta, viidiyoo waraabi siin jeetin jira, because haqa uummataati, uummanni haa laalu siin jeetin jira. Haayyee, dhaggeeffadhu. Amma as biratti waa waggaa kabaatii meeqaa kafalteef kiraa manaa? Kan baatii tokkoo kaffalee, kan baatii sadii isinii kaffala jennaan maal jedhani, ammatti hin kaffalinii naan jedhan. Eshi. Okay. Waan baatii takka qofa. Maazariin jechuu. Maaliif natti kan akka amata kafaltee, maaliif uummata gaafsan amatan kafaluu deemu, maaliif jettanii ka waggaa baatii takka qofa kafaluu deemtu? Maa nutti himin, ummaan tuni akkas jettee maan jennuti waggaa tokko akka kafaltuuf amaanaan namaa sun. Siin jedhe bar, maallaqni sun ikkoo jira ture, ka yeroo sanatti kan waggaa tokko ergameera siin jedhe. Waggaa tokkotti asaantiinis maal jette? Kuni kan waggaa tokko hin guutu, siin ergaa jette. Kanaan wal keessaa naasofne aniif isheen. Okay? Kanaaf wantan jedhu, isa isheen waggaa tokko jette maqaa kiyyaa akkas jedhiitii naa galati itti himi maayikiidhaanii. Ani maayikii kanaan duras maqaa isheetiin baay'een gargaaraanii, maqaan koo hin ka'u naan jennaan, ishi tole, maqaa isheetiin ammas 10,000 jette galtee mitiire, gaafa sana galtee 10,000 hin jenne asaantiin. Hayyee, dhiisi, bakka haa ta'u, rakkoon hin jiru. Bakka dhiisaa uumaa, rakkoon hin jiru. No, ይኸው አብዲ፣ እኔ ማለት ነው አብዲ ደውዬልክ እስቲ ለሀቅ ማለት ነው ወላይ ደውዬልክ ምንድን ነው ያልኩት? እውነት በስተቀር እኮ የታክሲ እንኳን የለኝም፣ የባጃጅ እንኳን እኔ ከዚህ ውስጥ ማጣት አልፈልግም፣ ከራሴ ነው ማውጣው ስል ለምን አትጠይቂም የባጃጅ አላልከኝም? ለሀቅ ብያለሁ። መኪን ለማጠየቅ ብያለሁ። ቆይ። እኔ አሁን ስልሽ አሮጊቷ ደወሉልኝ። ይኸው ማይኪ dhaggeeffadhu, naa dawwalan, nama biraan naa dawwale ammas. Baajaj ከዛ uummata irratti waan baajaj an bar na dhibaa bar, ani bar na dhibaa bar, achuma uummatuma irratti waan baajaj wanta hunda achumarraa muradhu, yabaajajuun wacii kan kee kan rabbaaste maallaqa uummataa kan uummataa guurame kanis kan isa irraa waan uummatuma irra siin hin jenne, waan baajaajii keetii irraa muradhu siin jeen ture bar. Baajaajii isaan naannesse, baajaajii gaafan qodaa deemee bite Amma isarraa kaffale. Garuu ofii kooti gaafan deemee ilaali naan jette, ofii kooti kaffale. Gaafa jalqaba mana isaanii deemee ilaale san ofii kooti kaffale. Si galee? Amma ummaan maallaqa baatii tokko kafalameef jechuu. Ee, dhaggeeffadhu gaa. Isaan naa dawwalanii, dhaggeeffadhu. Naa dawwalanii dhimma mucaas natti kaasanii jennaan, dhimma isaanis natti kaasanii jennaan, suuqii naa sii banna naan jettanii akkamii naan dawwaltuu jennaan, ani ammaa fi rakkina mataa kootiirra jira. Gaafa raawwadhe isinii bilbilaa, isheellee nin gaafadhaan jedhee. Okay? Akkaawuntiin keessan haa banamu, karaa akkaawuntii keessaniitiin akka gargaaramtu siin godhaan jedheen. Kan biraa nama natti ergan dhimmaan jechuudha. Maaliifi nama biraa dhukkubsatee, daa'imni dhukkubsate si gaafa sagalee siin keenye maayikii nama biraa natti erganii, silkiin natti bilbilamee, nama baay'eetu na gargaarsisii, na gargaarsisii, ani ofii kootiif rakkina keessa jira. Sana keessa taa'ee ay nama gargaarsisuu hin danda'u jedhee deebiseen jechuudha. Immaayeen gizee maayyee natti dawwalan. Nan dhufaa, dhufeen isin ilaalaan jedheen. Ani immoo akka mana gadhiisaa jiru sitti himee ture. Akka maallaqa hin qabne sitti himee ture. Si galee. Durraa dhiisiti, bakka abdii ummaa san dawwaliti fidi, خلاص እሺ፣ ችግር የለውም። ምን በቃ ልበላትሽ? አሁን እንዴት ነው የሚደረግላት? እኔ አሁን ያሰብኩት ምንድን ነው፣ የዛ ጊዜም ከእሷም የሰማነው የአንድ አመት፣ እኔ አሁን ያናደደኝ ምንድን ነው፣ ሌላ ነገር አይደለም እኮ፣ waa waggaa takkaa hin kafallaafi jecha jawsan dhageemi, maalleen sun gahuu baatullee ummatti harka kennuu fi hin qabdu, si galee, silaan amma beekee ani ittiin dhiisu ture jechuudha. Amma san መክፈል ነበር። Ani ittiin kenne ka, ani ittiin kenne maallaqa. Wallaahi ani ittiin kenne. Siitu waa godhee, siitu nyaatee jechaan jiru baran. Akkam ta'e, maalleen kun gaaffii dabar, gaaffii irratti namni walii iyyuu hin jiru, si galee, maal jennaan amma nama guddaadha, maallaqni harka kennamuu fi yoo kennamuu qabaateef illee, erga wanti kiraa irraa kafalamee fi yoo hafee kan namaaf yoo kan hafne illee. Deebisnee uummata irraa waan dandeenyu goonaaf si galee amma akkanatti rakkoo irra buutu jechuu amma waan waggaa takkaa waan kafalameefi kamaakiitti uummanninis akkasuma fudhate jechuudha. Si galee kana jechuun wanni ta'ee. Kan waggaa tokkoo koo maayikiin meeqa dhufa beektaa? 30,000 dhufa. Birrii 2,500 mana sana kan kireeffanne. Manni hin jiru. Tole? Garuu ani yeroo sana nan kaffala jennaan jaarsa isa abbaa manaa jechuudha. Isinii kaffala jennaan ayi ilaaleen iyyuu mana isa kanaa gadi yookaan immoo ilaaleen sitti himaa naan jennaan ayyee jedheenan. Kunoo maallaqa. Ufi rakkoo hin jiru anaatu waan danda'u godhaa fi dhuftummaan sun boru fidi kootu abdi waaribnaa zaara gala. Nagatuudha. Bakka Nagatuudha. maallaqa itti kennitee hayyaa waan waggaa tokko kafalteef seeti ture eshi rakkoon hin jiru adoo koo galatoomii. እንደዛ ይሻላል። እኔ እኮ አሳዘነችኝ እኮ ስደውልልኝ አለው ሰባት ነው ስድስት ተኝቼ ብላ ስለነገረችኝ የአንድ እንዴት ሆነ ነው ግራ ገብቶኝ እኮ ነው እኔ ገባ አይደል እዚህ ጋር አሳንቲን ለምን አታስገቧትም? አስገቧት አሳንቲ። አሳንቲ ኮቱ ሴ አሁን በቃ ምንም እኮ ምንም ችግር የለውም። በቃ ነገ እሷን አመጣትና ምን ያደርጋል አሳንቲ እንዴት ነው? ላቀችው ብር እኮ ሪሲቱ አለ እኮ መለጠፍ እንዳ ሪሲት ኩን ኩደጃ ኤርጊቴ ጅርተ ትሰናመንቴ ጅርተ አኒ ሰናመኔት እንጅር ከብራ ደግሞ waan dhimma anaaf akka nama tokko na dinqisiifatee uffata aadaa No, inni እኮ inni uffata aadaa kan biraati bar. Kan biraa 10,000 waadaa galtee turte si galee. Kun asaantii ol gashiiti. Dhaggeeffadhu baasiif hima. Waadaa galtee san maal jeen akkaawuntii ummaadhaaf baasnaan jenne nuti. Egaa ummaan bara akkaawuntii hin qabdu ture bara akkaawuntii keessi irratti maallaqa hanqa waan qubattuun waan lafa qubattuun akkaawuntii keetti irra galchini bara. Maallaqa biraan ergaa 10,000 waadaa kan seenee jira jennaan akkaawuntii gaafa banattee uummanninis ganaan gargaara barummaa kana. Nama 29,000 jechuun waan xiqqaa waan namni tokko godhuu danda'udha. Si galee akkaawuntii gisee banattee akkaawuntii ergitaa naatu jeen. Si galee akkasii dubbiin. እና galatooma አብዲ አመሰግናለሁ። በቃ Thank you ስለደወልክልኝ አመሰግናለሁ። ገለቶ እኔ እንዴ አሳዘነችኛ። ቤቷ ሊያስለቅ ብሎ ከተባለ እኮ ግዴታ አለው እና ደወለችልኝ። እኔ ስንቴ ደውላልኝ ነበረ። እኔ በማይኪ ጉዳይ ራሱ የሆነ አደጋ አጋጥሞኝ ነበር እና በዛ የተነሳ በጣም ተናድጃለሁ። ትላንትና በጣም ስለምወዳት በጣም ተቀይሜያት ነበር። አልተኛውም ራሱ በሆነ ነገር እኔ እና እሷ ተናደናል። ገብቷል የሆነ ችግር የለውም። ለማንኛውም በቃ እንደዛ ችግር የለውም። አሁን የሚያስበን የእኛ ምናምን ሳይሆን የእሷ የሴትዮዋ ነው ማሰብ ያለብን። ለምን ቤት ተከራይ ተብላ አምጣትና ችግር ቤቷን የለውም። የ6 ወርም ቢሆን እንከፍላለን። አምጣት ነገ አምጣትና ናሺ ደወላ ፊት በቃ ደውልላትና ወደዚህ ችግር የለውም። አየር አኮጋቡሽ አይ ገለቶ።